سبونا تأس نم توكو هواسا أورومو كيت تلاتي قدتي أدا أورومو أما توكو بيكي وان أورومو تلاك سينا أورومو ما صدركا غريك أبايت تودا بيزيك النفان فرنجيتي بيزيك أورومو ما وانتا صدركا غجلات أكن يقولون ده لالتي صدركا لما فاكا أورومو ما أني ما جري واما أورومما بيولسان جدا. يوكيزن أفان فرنجيتي ناشنال أورومما فانجدا. كون مما لولت كباتا يرونا أمت توكو دمكي أوبري آداسا إنيوماسا كباتشيسو سبونا تأي نما سميد اندرد آباتي ولانسو رتبوبو ناشنال أورومما دام. كونغا دمكينسا سينا في برو او برو غافتا يروكا نغوتو وان نمسي قد وان نمسي ميد اندما بيتا يتود فكين يهما نمي دمكي غا نمي دمكي وان اتوبيو مان اسا قد بيك اتوبيو مان او غابرا بطو كوشنتما مكا ورموت ريسي اتيو كون سلكات Oromo ra makan ni kabur ra hula ni makabra ra ka ni makan sunmo gadan tumma amanti dabu nama gaditau nama na wa namu ma yungu tintau agar sisa makasan no kenan sun kunga Ethiopia ma ke satu kocu Ethiopia ma Oromo ra fiddo to kon kabu sena ke satu don kabdu akana ma tis kabajan kabdu Akan mesyat sila lah itu datu puma. Wan akan mesyat sila lu bi orang muka na. Aku mah Quran ni boleh se. Biar rata syata itu. Pakainya bi nama orang mu ofim ben ne fude. General aku dah curan dah. Ijare. Akasan orang mu bintang gol curan dah. Mude. Akan nama tu ko orang mu kezabe. Orang mu rat anggo kabate. Umat orang orang kursi, lapor orang orang rahu, rata nampaknya kene, kanu jitu kucu rendah, kanu gawat riba deh, sabunum awal kawate, kun sirimiti, kune nur rabadu kaba, umat kenya, barat era kasih, binum umat abiyah kabut re, umat sabuona ture, mautum mama tasade kaba, cakap ture. Fakanya fi madde walabuti jarra ko da jafa jar kabarat national conference ummati oromo biya oromo round marfe iddo senator geje ja mariate ma din worri kristana baldisan fi worri islama baldisan oromo garbo ko da tani gurguru dan lafasa rafu da tani fitu kana malu ya jani abanga da nanno sana Malu ya, kuno baru je naik ni mereka tani. Wang gugur darat kandusan tu orang galan. Jerman kena infeksi kapna, Mozambik kena infeksi kapna. Dergagong kena lolan lole, opera infeksi kapna kanjir. Orang muka kanjir muka, hara yutun tain. Jerman aku dah jawab ke setuju jerman tu lah. Jerman aku dah jawab ke setuju. Umati orang mau obbare, akar lapasa, enyemasa, amantisa akan menghinan, ada sa akan menghinan. Nego tu, lola caturé, barat era lah abba bija te umat bija kawat caturé, umat sabon sabon aturé. Karena le akar umat orang mau bande, sena sa ukam sani, tungkur sani, akar umat orang mau pembarre gurani, barat bija tu, rori sani. Amma ga naftanya TV, orang naftanya jalan video. Orang muka angkut video beli, umat orang mau angkut video. Umat orang mau bija sahaja bisa ijarata. Ofisa kabaja, aku umatat kayat abata. Aku jawab orang duri ti, umna korate, mautum aku korate. Nene wajib bani bi, orang muka rata duri jarak bani. Karena orang muka sajarka bayar rata deh ma. Karena itu orang mau sajarka dada malakat eh, nanti bisa. Amma akan meratutun nabi garina tu fakar.
Bareeda Professor Asaffaa hedduu galatoomammee achumarratti waan amma kaaftan keessattuu sadarkaa Oromummaan kaafna. Oromummaan kun warri keessattuu warri farra Oromoo ta'an akkaataan isaan itti kaasan political ideology dha. Oromummaan kun wanni jedhanillee kaasan. Oromummaan kun maal inni? Political ideology moo social economy ideology moo? Maali? Is that an environmental? Maali inni Oromummaan kun keessattuu akka ideologiitti yoo laalle farreen akka Oromootitti yoo laalle duudhaa Oromoo waan qabu akka amma kaastanitti aadaa Oromoo, afaan Oromoo, seenaa Oromoo waan adda addaa achi keessatti hammatee jiru akka qabutti Oromoon akkasitti hubatan illee akka nama Oromoo tokkootti Oromummaa qaba namni tokko jennu maali inni yoo jedhanii na gaafatan akka nama tokkootti yoo deebisu nama afaan isaa dubbatu. Afaan isaatiin boonu aadaa isaatiin beesik amma waan isin amma jettan kan akkasittuu badda ture. Amma garuu keessattuu humnoonni farra Oromoo kun Oromummaan kun political ideology jedhanii kaasanii political ideology keessaallee kan waan hundaayyuu keenya jedhee fudhatu kasaamu hulluunii misalaqqixi jedhan afaan Amaaraatiin miidiyaalee isaanii irratti dhaga'uun ooltanii jechoota akkasii fayyaanii. Salqaacuu Oromummaa jedhan waan hundaa kasaamee fudhatu. Gabra biraatiin ammoo Oromummaan kun reesistiidha. Is a racist ideology. Is a fascist ideology jedhanii bifa kanaan maqaa cilee adda addaa kana dibu biyya diigaa akka jedhanii kaasanillee akkuma reefuu kaasee ni wanni jedhu. Oromummaan kun inni maal inni keessatti olaallee Piroofeesar Asaffaa? Akkuma jedhee Oromummaan iddoo guguddaa lamatti caba tokko amma ibsite sadarkaa lamaffaa ammoo akkuma sira jedhee aadaa Oromoo national culture aadaa uummata Oromoo akka biyyoolessaatti eenyummaa Oromoo akka Oromootti Oromoo nation uummata Oromoo yookiis immoo Oromoo nation. Akka uummataatti kan hunda olitti qabee ilaalu. Itti aansee immoo sabboonummaa Oromoo. Sabboonummaan Oromoo ilaalcha ayidooloojiidha. Sabboonummaan Oromoo uummati Oromoo Itoophiyaadhaan kolonaayizii taate booji'amtee bara dheeraadhaaf lafa isaarraa fudhatanii, eenyummaa isaarraa fudhatanii, maqaa isaarraa fudhatanii itti rorrisanii akka inni aangoon godhanne godhanii akka inni of tuffatu godhaniitu bitaa turan. Kanaaf Oromoon immoo kun sirrii miti nuti ilaalcha mataa keenyaa qabna, aayidolojii mataa keenyaa qabna. Aayidolojiin keenya Oromummaadha. Ilaalcha Itoophiyummaa kan Oromoo cunqursu, kan Oromoo miidhu bilisa baafnaa jedha. Dhugaan na dubbanne kan reesistiin Itoophiyummaadha. Kan Oromootti cunqursee turorrise Itoophiyummaadha. Kan lafarraa fudhate Itoophiyummaadha. Kan Oromoo miliyoona meeqa ajjeesee harmarraa muree, miilarraa muree, garba godhee gurguratee warra ilaalcha Itoophiyummaa qaban. Kun egaa isa durii qofaatu hin ta'in har'allee uummati Oromoo, dargaggoon Oromoo, qeerroo fi qarreen Oromoo maqaa biyya isaanii keessatti kabaja hin qabaanne, hojii hin qabaanneef. Har'allee akka wandaqaatti biyya lafaa keessatti faca'anii jiru. Warri Itoophiyummaa yaa ilaalcha Itoophiyummaa qabanii waan akkasii uummata Oromoo irratti hojjetu lafa isaarraa fudhatu, akka inni hojii hin arganne godhatu, akka inni hin baranne godhu, uummati guddaan ammanaa lafa gaarii ammanaatu qabu, akka inni biyya isaa keessatti abbaa biyyaa ta'ee lafa isaarratti abbaa biyyaa ta'ee gammadee akka uummata biraan jiraanne. Jaarraa 21ffaa keessattillee. Uummati Oromoo second class citizen uummata iddoonsaa sadarkaa gadii ta'e biyya isaa keessatti biyya irraa fudhatanii itti rorrisaa jiran. Gaafa Minilik kaasee amma Abiy Ahmeditti kanuma itti deemaa jira. Isaan Oromoodhaa jedhan malee Oromoo keessatti waggaa shanan kana duulli godhamaa jiru. Uummata Oromoo dhumaa jiru kan fixamaa jiru maaliif ilaaltuma Itoophiyummaa kanaan Oromoon yoo akka uummataatti obbaree dammaqe uummata baay'eedhaa uummata cimaa ta'ee mootummaa mataa isaatti ijaarrataa
akka kun hin taane bitu naaf xanyoo ani gaa sirna amma jiru kana sirna naaf xanyaa haaraa hidhee ni ilaala. Maaliif waan geeddaru hin jiru ka Oromoon waan irraa fudhatame duruu hin deemfanneef lafisaa akkuma irraa fudhatametti jira. Ammallee itti dabalanii lafa isaa irraa guuranii gurguranii irraa godhaa jiru. Amma gidduu kana uummata Oromoo utuu inni hin barbaadin lafa isaa dhaqanii madda walaabuu fa'aa as kunna jedhanii iddoo adda addaatti akka uummata Oromoo rakkoo keessa galu godhaa jiran. Maaliif uummati Oromoo ofii isaatiin hoogganaa isaa filatee akka barbaadetti waan jaallate mootummaa mataa isaatiin ijaarrate jira. Kanaaf sirni kun durii kaasee geeddaraama deema malee Oromoon iddoo isaa gahuun arganne. Kanaaf Oromummaan ilaalchas liberation ideology ittiin Oromoon of ilaalee gara fuulduraatti ilaalee ittiin deemu. Maaliif Oromoon aadaa isaa ilaalaa, eenyummaa isaa ilaalaa, sabboonummaa isaa ilaalaa akka uummataatti jiraachuu qabnaa'edha. Amantiin kunaa kabajamuu qaba, afaan kunaa kabajamuu qaba, aadaan kunaa kabajamuu qaba, lafi koo albuudaan kan koo ta'uu qaba, namni biraan biyya koo keessatti dhufee natti roorrisin mootummaa mataa kootii ofiif filadhee ijaarrachuu qaba waan jedhu ilaalcha. Yoo ilaalcha ta'e maal qaba? Isaan ilaalcha qabu Itoophiyaan ayidooloojii kan isaanii ayidooloojii oppireeser ayidooloojii qabu isaan ayidooloojii of reesisiin ayidooloojii of oppireeshinii qabu. Hankeenya immoo ilaalcha ittiin bilisa ittiin ba'an sabboonummaa Oromooti. Sabboonummaan isaanuma biratti bade yeroo isaan sabboonaa ta'anii Itoophiyaaf hin jedhanii jaba baasanii wacan kan isaanii sirriidha. Oromoonummaan Oromoodha. Ani bilisa ba'uu hin qaba. Namaan gaditti buluu hin qabu immoo ayidooloojiidha, faashizimiidha. Ajaa'iba nama godhaa. Dafaniitu wacanii waan ofii isaanii hojjetan namarratti galagalchanii nama gowwoomsuu barbaadu akka isaan ilaalanitti uummata Oromoo ilaalaadha. Waan beeku, waan isaan dubbatan hin beeku. Kanaaf gowwoomsaniitu akkuma kana dura gowwoomsaa nama baay'ee gowwoomsaa Oromoo irratti kaasaa ol lolchiisaa turan. Oromoo iddoo meeqatti kutanii, kolonii meeqatti kutanii caccabsanii uummata Oromoo akka inni adda adda ilaalu, akka inni wal duukaa ilaalu godha. Ilaalchi Oromummaa Oromoon tokko, afaan isaa tokko, ilaalchi isaa tokko, haqi isaa tokko, gara fuulduraattis kan inni nagaan jiraachuu danda'u. Ol duukaa dhaabbatee otoo ol hin hirriin harka wal qabatee yoo adeeme qofaadha kan inni bilisa ba'uu danda'u jedhee ilaala. Kan aaru isaan akkamitti Oromoon tokko ta'a? Maaliif Oromoon gosaadha? Gosa kun iddoo akkasii kun abalu maqaa adda addaa maqaa isaan kennan kan waamuu barbaadu nama hin beeka. Itti kennaniitu akka Oromoon maqaa isaan kennan kana ta'ee ilaalu. Oromoon tokko nuti uummata tokko. Maqaa Oromummaadhaan cabne maqaa Oromummaan bilisa baana isa jedhan kan dhaga'uun barbaadan kanaafitu iyyu isaan akka Oromoo garbummaa jalatti hanbisuudhaaf iyyaa jiranii. Kanaaf ollaansoo Oromooti cimaa dhumnaan itti ho'aa dhumnaan itti amma dafanii akka uummata Oromoo olii isaa irratti galagalee ofiisaa caccabee isaan Oromoo saamuu bituu ajjeesu itti fufan waan akkasiiti. Utuu Oromoon ajjeefame morma irraa muramuu sirbamuuti Oromoon nama fixeedha. Ajaa'iba nama godha. Biyya Oromoo keessatti dhaqanii nama ajjeesanii, biyya Oromoo keessatti dhaqanii goreellaa ijaaraniitu dhaqanii Oromoo rukutanii yoo Oromoon maana rukutte dhaaf irratti rukutee oonu fixan jedhanii iyyuu. Ajaa'iba nama godha. Iyyanii ofuma isaaniif sobanii iyyuu. Kanaaf jarri kun baay'ee uummata nama ajaa'ibuudhaa keessumaa moorri uummata isaanii caalaa iyyuu warri illiitii isaanii kuni. Keessumaa immoo warra akka namoota akka Hirmiyaas Gasafaa warra jedhamu amaara caalaa amaara ta'anii mul'achuu warra barbaadan warra akkasiitti warra baay'isee iyyaa jiran. Bareeda Piroofeesar Asaffaa Inumaayyuu waa'ee Hirmiyaas fa'aa yoo kaaftan bu'uura Oromummaa ka'an mareefu sadarkaa shanitti qoodama jettan illee hin kaafna. San dura garuu yaanni Oromummaa kun keessattuu akka tiyooriitti yoomi as ba'e waan jedhullee eenyutu akka tiyooriitti tiyoraayiz godhe kan jedhu kanallee kaaftanii jirtu garuu bal'inaan kaafnaa. San dura garuu mee mooraa Oromoo keessattuu hayyoota Oromoo biyya keessa jiran birattis yaanni kun
bifa dogongoraatiin hubatamuun isaa hedduu na ajaa'ibee miidiyaa irrattis hedduminaan yaada itti kennamaa ture. Mee viidiyoo san gabaabaadha caqasnee walitti deebina. Kabajamoo hordoftootaa fi daawwattoota WBC Profeesar Asaffaa Jaalataa waliin Oromummaan maali, maaliif Oromummaa irratti duulamaa, bu'uurri Oromummaa hoo maali kan jedhuu fi yaadala adda addaa dhimma kana waliin walitti qabatan ilaalchise Profeesar Asaffaa waliin marii bunaa killaa taasisu jira. Sagantaa kana nama hedduu bira akka ga'u keessattuu yaadni kun bifa dogongoraatiin hubatamaa waan jiruuf Oromoo keessattis namni keenya akka gaaritti akka hubatu bal'istanii akka walii qooddan isin yaadachiisuu barbaada. Mee viidiyoo san caqasnee walitti deebina Profeesar Asaffaa. Danasaachoon nagaroch ka kontekstuu cii no biyya toosada sun lama wanjala mikkeedibbata. Lamsaalee mangistaachin tan akka abiloo ka xaafoo ka sulultaa lijoochi wataatochi yemattu nabbar maalet. Yaa mangist Oromoo bichaa noo maalet noo biitinaggarabbat gizii naa kontekst. Bazaan sa'aat Amaaraa mangistee noo iyaalaal nabbaran. Yetabaalut sowwoch koo leelaa budunin liwokkiluu ichilaallu. Kin Amaaraa idilluu. Ahun Amaaraa noo bazii qaali tachaa yaallu. Itoophiyaa beertanyaa anta qaddam Itoophiyaanis yaalkoon beertanyaa cimmir tachaa yaallu. Yegidda Amaaraa bichaa saayihoonu. Talaayyee bira. Andaandochi ukko ndiyoom kaayyihachaw lemsaalee Ermiyaas gabbaa gir Ermiyaasin ahun Amaaraa noo bilan lintachaw ayigabbaam. Atliis Taamiraat Nagaraan Amaaraa noo bilan lintachaw ayigabbaam. Ye Oromoonet kaalcher ayimwaallu maalet izzaa sattan bazzaa lintachachaw ayigabbaam. Iyoolle Oromoo biheer mawwaladi. Agartan yaadni keessattuu Dr. Darajaa Tulluu kaase yaada kana yaada Oromummaa jedhu kana nama Ermiyaas Laggasaa jedhutu baasee wixinee baasee ka jedhu kaase yaadni kun akkamiin laallama? Gama biraatiin keessattuu warri farra Oromoo ta'an sirna kanallee Oromummaa waliin wal qabsiisu. Garuu akka sagantaa kanarraa keessattuu viidiyoo reefu caqasnee irraa akka hubannutti obbo Battee Urgeessaa dubbi himaan adda bilisummaa Oromoo yaadni kun dogongoraa. Mootummaan kun inumaayyuu Oromummaan warri wal qabsiisan sirrii miti. Mootummaa Oromoo fi qofa jechuu miti. Yeroo keessattuu taateen kun ta'etti mootummaan warri humnoonni siyaasaa Amaaraallee bal'inaan yeroo itti deeggaraa turanitti ka jedhu. Haala kaasee mee dogongorree yaadni akkanaa kun akkamitti hubatama Profeesar Asaffaa keessattuu Oromummaa kana wixinu keessatti nama ormaatii fuudhanii kennuun kuni akkamitti ilaalama? Akka jedhu keessattuu yoom wixinamee yaadni kun yoom immerji ta'e ka jedhullee akka kaastanii fi bu'urri Oromummaa ka duratti reefu sadarkaa shanitti qooddan sunis achumaan akka kaaftaniif carraasii ni kenna. Haa ta'u baay'ee galatoomii. Dr. Darajee baay'ee balleessaa guddaa godhe waa'ee ofiisaa iyyuu wallaaluudhaaf ittiin Oromoo natti fakkaatan jechuun kuni Amaariinyaan dubbatu iyyuu malee Oromummaa akkuma sira tokko Oromummaan jira. Oromoo wajjin egaa Oromoo mul'ate kaasee Oromummaa jira. Maaliif Oromummaan aadaa Oromoo, eenyummaa Oromoo, ilaalcha Oromoo, amantii Oromoo wajjin wal qabatee jira. Atabitti namni inventii gochuu danda'a uuma. Garuu wanti ta'uu wanti inni isaaf hin galle akkuma silee mee dura sadarkaa shanan isaa himeenanii itti deebi'a isatti. Oromummaan sadarkaa tokkoffaa of baraniidhuma akka Oromootti of ilaalu jechuudha. Kun egaa nama Oromoo hunduma qaba jedheera. Warri Oromoo lolus. Warra Oromoo balleessuu barbaadus Oromoo ta'ee innaan Oromoo namni ta'ee namni afaan Oromoo beeku afaan Oromoo illee beekuu dhiisuu dandeessa. Aadaa Oromoo fudhattee aan Oromoodha jettee innaan Oromummaa isa gadaanaa qabaatta Oromummaa beezik Oromummaa qabaatta. Gaafa dammattee jettu gaafa miidhaa sirra ga'e hubatte namatu na miidhaa jira namatu maqaan Oromoo ta'eef gaditti na ilaalaa jira jechuun cunqursaa jira. Namatu biyya koonarraa fudhatee, namatu lafa koonarraa fudhatee, eenyummaa koonarraa fudhatee kana kun sirrii miti
deebisee argachuun qaba jedhu akkuma sirra calqabee neeshinaal oromummaa yookiis immoo sabboonummaa oromoo qabaachuu calqabda jechuudha. Neeshinaal oromummaa yoo qabaattu waan tokko tokko goota. Fakkeenyaa fi namni baay'ee dammaqe. Baay'ee dhiqqamani dammaqe lubbuusaa illee kenna. Warra fakkeenyaaf akka gooboo dhaqee laga dhaqee illee loluu danda'a namni baay'ee dammaqe. Warri kaan immoo utuma dammaqee jiru waama tokko tokko godha. Egan Oromoo ta'ee uummati koo hin miidhamina oo jedhu namni yookiin horii buusa laa waan tokko dhimma Oromoo irratti yookiin Oromoo hawaasa Oromoo ijaara. Waanuma Oromoo hojjeta. Yoo booboon na gargaara jedheen gargaara. Jaarumaa politikaa Oromoo gargaara. Horii isaa kennuun, beekumsa isaa kennuun, yaada isaa kennuun of kabajuu irraa kan ka'e uummata koo hin miidhamin, uummata koo bilisan baasa, amma humna kootiin kennaa jedha. Kun sakirifaayisii, lower level of sakirifaayis jedhama. Afaan Oromootti sakirifaayis waan tokko uummata keetiif gochuu jechuudha. Wareega kaffaluu jechuudha. Wareega gadaanaa kaffaluudha. Wareega olaanaan immoo amma lubbuutti kan fudhatu. Loluu jiruu dandeessaa jechuudha qawwee fudhattee. Amma wobooni ijoollee woboo kee jirtu amma lubbuu isaaniitti uummata koombileesa baasaa anillee hundeewwamaa bitiranii tululaa jiran. Amma kanatti adeema. Sabboonummaa of fudhattu kanarra geessaa jechuudha. Second level of Oromummaan kan involved godha. Nama hundumtu sabboonaa ta'ee fi walqixxee waan hojjetu. Nama hundumtu waan adda addaan hojjetu. Warri baay'ee sabboonaa ta'anii jaarumaa ijaaruu, qawwee fudhatu, horii baay'ee kaffalu, yaada baay'ee kennu. Maaliif bilisa tokkoffaa ofii isaanii bilisa barbaadu akka nama tokkotti iyyuu. Lammaffaa immoo uummata isaanii akka bilisa barbaadu. Kanaaf waanta barbaachise wareegama barbaachise hundumaa warra kennu jechuudha. Sadaffaa sadarkaa sadaffaa irratti waa'ee uummata tokko kan inni bilisa ba'uu danda'u yoo beekumsa qabaateedha. Knowledge for liberation. Namooti baay'een warri dammaqan keessumaa warri beektotti warri baratanii akka Oromoon of ijaaree hoogana cimaa godhatee jaarumaa cimaa godhatee akka uummataatti seekuritii godhatee of tiksee akka inni jiraatuutu beekumsaan irratti hojjetu. Fakkeenyaaf anaafatama hojjechaa jirru kana. Qaama kanaati. Maaliif yaadi kanama garaasi nyaannaan to'ati yeroo kee fudhattee nagaa hojjechaa jirta. Ani immoo wanti kun garaana nyaannaan waan kana qoradhee irratti dubbachaa jira. Kanaaf sabboonummaan egaa bifa baay'eetti mul'ata jechuudha. Hojiidhaan mul'ata. Hojiidhaan nama mul'atu karaa baay'ee mul'achuu danda'a jechuudha. Sadarkaa arfaffaa irratti uummata tochoosuu qabda bilisa ba'uudhaaf. Jaarumaa ijaartee loltee uummati bilisa hin ba'u. Yoo ofiisaaf ka'ee bilisa ba'uun qabadhee uummati baay'een loliisa irratti hirmaate. Waan kana irratti hojjete aadaa koo guddisuu hin qaba. Afaan koo guddisuu hin qaba. Beekumsa koo guddisuu hin qaba. Uummata koo guddisuu hin qaba jedhee yoo ka'eetu bilisa ba'a jechuudha uummati. Uummata tochooftaa jechuudha. Fakkeenyaaf ammoo hojiin miidiyaa irratti hojjetan kuni akka uummati waa'ee isaa baree ofiisaaf baree. Tocho'ee dhimma isaa irratti bobba'u geggeessaa jirtu jechuudha. Miidiyaa baay'ee illee hin qabnu. Dadhabina Oromoo keessaa tokko guddaan tokko miidiyaa baay'ee dhabuudha. Miidiyaa baay'ee qabaanne miidiyaan beekumsa lafa jiru kana beekumsa qoratamee lafa jiru. Akka uummataaf galutti kan fuudhee uummata biraan ga'u warra gaazexanyootaati. Kunigaa sadarkaa shanaffaa irratti. Global Oromummaan jedha. Oromummaa addunyaa. Maaliif aadaa Oromoo keessatti uummati Oromoo nama miidhuun jaallatu. Aadaa isaa keessatti. Haun akka jedhu warra ofiidiyoo faan kuluudhiin godhu. Uummati Oromoo akka uummataatti nama miidhuun jaallatu waan ofiisaaf qabaatu uummata biraallee hin kennaaf hin godhaaf. Fakkeenyaaf uummata biraa wajjin gisee yeroo lolullee yeroo jiraachaa turullee guddifachuudhaan. Haammachuudhaan uummata biraa ofitti qabee akka uummati sun nagaan jiraatu gargaara. Uummata Oromoo kanaaf amma akka
ormumma kana guddisaa jirrutti teorayizu godhaa jirrutti yaada kana fuudheetu biyya lafaarratti nama demokiraasii barbaadan nama haqa barbaadan nama walqixxummaa barbaadan hundumaa jiru jechuudhaaf oromoon qophaa'aadha. Yoo biyya mataa isaati qabaate iyyuu ani biyyi koo kana qofaa isaa of kutee hin jiraatu oromoon nama hundumaa jiru uummata naannoo keenya jiran warra cunqurfame warra nagaa barbaadan warra demokiraasii barbaadan warra hiree isaanii ofiin murteeffachuu barbaadan ijjin ol duukaa hojjetaa jechuudha. Kana qofaatu hin ta'in Afrikaa keessatti illee paan afrikaanizim akka Afrikaatti illee akka kontinentiitti uummati Oromoo uummati hundumtuu ol qabatee bilisa ba'ee nagaan akka inni jiraatu hojjetaa jechuudha. Kun maaliif falaasama Oromoo keessa jira, Oromummaa keessa jira. Yoo seenaa Oromoo deemnee qorannee akkatti Oromoon nama biraa ilaalu akkatti jarri Abashaa yookiis immoo warri Itoophiyummaa yookiis immoo kolonii Itoophiyaa adeemsuu barbaadan Oromoo fuudhanii budaa godhanii dhiyeessuu barbaadu. Waan Oromoon nama nyaatu yeroo dhiyootti waan isaanii Oromoon qaleetu dhiiga namaa fuudhee dhugaa jedhan ijoollee namarraa fuudheetu mormarraa muree gataran. Dhugaadhumatti Oromoo keessa waanuma jiraachuu hin dandeenye ofii isaaniif uummata Oromoo irratti lola kaasanii morma Oromoo muranii ulee irratti baatanii deebisanii Oromoo baaru. Egaa amma naftanyooti biyya Oromoo kee jiran uummata Amaaraa isa cal jedhee qotatee jiraatullee kaasanii atamaara jedhanii qawwee bitanii itti kennanii biyya Oromoo keessatti. Uummata Oromoo rukuchiisanii yoo uummata Oromoo ka'ee immoo maal rukuttaa sirrii miti waan hojjettu ofirraa dhoowwe oo hin dhumne hin bannedha. Biyya eessaa jira dhattee mana namaa dhatteeti mana namaa saamtee yeroo namni ofirraa si dhoowwu mana saamicha awwatu dhattu kaatee iyyitu mana namaa saamuu dhattee nama balleessuu dhattee nama jeeftee naan situ dirqama sana waan sana situ fidee jechuudha uummata Oromoo miti. Fakkeenyaaf woboon. Eenyu tokko irratti illee nama sanyiidhaan nama lola woboon sirna lola sirna naftanyaa lola adda bilisummaa Oromoos ofeekoonis kan isaan lolan jaarmootiin Oromoo sirna nama cunqursu loluu haqa Oromoo adeemuu jedhu malee nama ilaalanii namni kun aadaansaa nuumiti jarri kun nu keessa baduu qabu kan jedhu jiru Oromoo keessa Oromoon nama halagaa yoo namni. Biyya isaa kee jiraate yoo namni halagaa irratti nama biyya halagaa irratti lorrisuu barbaade isa bira goreetu isa tiksa. Kun egaa ilaalcha Oromoo giloobaal Oromummaa isa jedhamu Oromummaa biyyoolessaa. Kanaaf uummati Oromoo kan nama jaayibu falaasama isaa baay'een qoradheen teellaatti deebi'een qoradhee sammuu abichaa osoo hin ta'in kitaabota baay'een irratti barreesse artikiloota refiraansii kan ta'an gara. Dhibba tokko caalaa artikilii xixiqqaa gara dhibba tokko caalaa kitaabota gara 20 qoradheen barreessan ani wanni irratti naasa'a miti jette irratti miti qormaataan uummati kun an Oromoodha an ofii qofa Oromoo ta'ee dhaabanii waan isaan hin qabne kennaa miti waan isaan qaban nama miidhu kan jedhamu uummata kana bira hin jiru hin miidhame uummati kun waggaa 150 biyya isaa keessatti wandaqa ta'e. Taphataniitu ammallee isa kanatti bal'isuuf jedhanii irratti jiraachuu cunqurfama miidhaa uummata Oromoo tursuuf jedhanii waan Oromoon hin taane godhanii dubbatu yeroo namichi Ermiyaas jedhamu dubbatu ilaalchi Oromummaa kun faashistiidha. Attamitti namni uummata biyya lafaaf fedha akkasii qabu. Cunqursaa qofaan ofirraa baasuu barbaadanii akkuma biyya lafaatti akkuma uummata kaanettan nagaan ba'ee jiraachuu barbaada. Biyya koo irratti qe'ee koo irratti abbaa biyyaa ta'uun barbaada. Afaan koon dubbachuun barbaada. Amantii koo kanan jaalladhe fudhadhee jiraachuu barbaada jedha. Amma gizee haasa'u maal jedha beektaa amantiin islaamaaf kiristaanaatti dhufan irra bu'eedheetu waa'ee amantiin kaasee uummata Oromoo irratti naqu barbaada. Uummati Oromoo amantii akka fedhe karaa fedhe dhiyoo itti dhufu har'a amantii sadii qaba kiristaanummaa qaba islaamummaa qaba
waaqeffannaa qaba. Hundi isaayyuu kabaje amantii keenyaa illee fudhatee ka'eera Oromoon. Kan inni jibbu maqaa amantiidhaan, maqaa islaamaan yookiis immoo maqaa kiristaanaan dhufanii akka isaan miidhaa irratti hin goone. Namni biraan dhufee miidhaa irratti hin goone hojjeta malee Oromoon amantiirraas rakkoon qabu. Sobeetu wanta Oromummaan amantiirratti dhiibbaa godhu fakkeesse haasa'a namichi kun siin jedha. Waa'ee darajjii itti yoo deebine darajjii tulluu maqaan isaa? Dr. Darajjii Tulluuti. Dr. Darajjii Tulluuti naa deebine. Naa ajaa'ibe namni kun medikaal doktorii jedhamanii amma muka gaazexeessaa taasisaa jira. Hishuudhaaf noo beeter waa'ee Oromummaa baruu qaba. Dubbisuu qaba akkamitti namnu. Oromoon eenyummaa Oromooti, aadaa Oromooti, Oromummaan kana akkamitti wallaale kan jedhu baay'ee na ajaa'ibe. Bareeda Profeesar Asaf, keessattuu Oromummaan bifa kanaan yoo ka dhiyaatu ta'e gaariidha. Oromummaan yaada ijaarsaati waan jedhu eega kaaftanii humnoonni amma reefu kaasne kun Oromummaa kana humna biyya diigutti, humna waa balleessutti akka kaasanitti bifa saniin dhiheessanii mee waan viidiyoo gabaabaa tokko ammallee caqasnee viidiyoo san booda kan walitti deebinu ta'a. ላይ የተጋረጠው ችግር በአማራ ላይ ብቻ የተጋረጠ ይመስለናል እነታው ግን ኢትዮጵያን የማፍረስ ትልቅ አጀንዳ ነው በዛ ልክ ነው የምረዳውና ዛሬ ለአማራ ሆነ እንጂ ግድየው ምክንያቱም ዘይኖይት ማን ላይ አስቆማቸው እንደሚችል ኢትዮጵያን ከመፍረስም የትኛው ኃይል ሊታደጋቸው እንደሚችል ያውቁታል እነዚህ የፖለቲካ አክተሮች ዓለም አቀፍ ያሉት ከውስጥም ሆነው ሀገራቸውን ለማፍረስ እያገለገሉ ያሉ ቢትሬየርስ ሀገራቸውን የከዱ ነው እነሱም ቢሆኑ የራሳችንን ሪፐብሊክን መሰረታለን የራሳችንን ስቴትን መሰረታለን which is delusional እና ኢትዮጵያውያን እንደ ጂፕሲስ ሀገር አልባ ይሆናሉ እንጂ በኢትዮጵያ ኮንስቲቲዩሽን ውስጥ ሀገር ሆኖ የሚቀጥል ህዝብ ካለ እኔ በሚቀጥሉት 30 አመት ታዘበኝ ታሪክ ይፈረደኝ ሀገር ሆኖ የሚቀጥል ህዝብ ሀገር አልባ የመሆን እድል ይኖረናል እንጂ ሀገር የመሆን የሚችል አንድ ህዝብ ኢትዮጵያ በሚባለው ኮንስቲቲዩሽን ውስጥ የለም Akkuma viidiyoo kanarraa agarrutti keessattuu humnoonni namni kun by the way yuunivarsiitii jijjigaatti barsiisaadha. Dhalataa Amaaraati. Amaaraati ofiin jedha. Humnoonni kunniin keessattuu humni farra Oromoo kun Oromoo akka biyya diigutti akkuma reefuu kaasne biyya diigutti qofa osoo hin taane saboota biraatiif illee sodaa akka ta'etti humni kun biyya san haala amma jiruun keessattuu sirna amma jiru Oromoo waliin wal qabsiisanii sirna Oromummaati sirna taranyaadha jedhanii bifa saniin waan dhiyeessaniif sirna kanas maaliif Oromummaan walitti hidhan kan jedhu irratti siyaasa akka kennitan barbaada. Gama biraatiin humna Oromoo Oromummaa waan jiru kan saboota biraatiif akka sodaatiitti akka tiraatiitti keessattuu saba Amaaraatiitti akka tiraatiitti maaliif dhiheessuun barbaachise humnoonni kun maaliif kana wadhu bu'aa akkamii buufatu Profeesar Asaffaa? Beektaa tunuunabta nyaa Oromoo irratti nyaatee dhugee bara baay'ee irratti goobee uummata Oromoo namaan gadi godhee maqaa adda addaa kennee fi saamee jiraachaa ture. Kanatti Tigireen gadi buustee dargi rukutee Tigireen gadi buustee xinnoo ishee laafanii turan. Abiy Ahmedii deebisee Minilikiin faarfatee Haayilasillaasee faarfatee sirna guddaa durii deebinee ijaarra jedhee Amaarota kana irribaa kaasee akka isaan akka amma godhatan godhe. Fakkeenyaafi yeroo mircaan godhame jaarmootii Oromoo aadaa bilisummaa Oromoo fi of eeggoo akka isaan hin filatamne godhe. Kan Amaaraa jaarmaan Amaaraa hundisaa jaarmaan Guraagee jaarmaan Amaaraa jaarmaan warra kaanii filannoo keessa galanii filamanii mootummaatti dabalamanii mootummaa nabxanyaa haaraa kanan jedhu. Oromoo irratti fi'amanii jiraachuu barbaade. Kan duraan dursee Oromummaa abaare Abiy Ahmed.
ሰቦኑማን ኦሮሞ ኦሮሞ ጥነ ሳይ ኦሮሞ ግን ማገር ጉራይ ነምጨ ከነ ባይ ደግ ፈጫን ቱረ ዱር እቶ አንጎት ንፍን ስነ ገዳ ፋርፈተ ሰቦኑማ ኦሮሞ ፋርፈተ አከ ኦሮሞ ነው መተጭማቶ ፋርፈታ ቱረ አከ አንጎት ንፍን ኡመቱ ኦሮሞ ይወከቶ ኮንታን አፋን ባለ አፋን ጉጂ አፋን ወለጋ ይሪ አፋን እንጅር አነ አከም በቁጣ አፋን አከዚ እንጅር አፋን ኦሮሞ ማለ ነምነ አፋን ኮ ጉጂ ደ አፋን ኮ ባለ አፋን ኮ ወለጋ ደ ኦሮሞ ከ ተርገም በ አፋን ኦሮሞ ምንጅ ነም ኩ ነም ከናዱራ ፋርፈቻ ድር ባየ ጀረ ደም ቆራቻ ድር ግዜ እናሰው ደብሰ ኦሮሞ ጫብሱ ጀደ ኦሮሞ ዶም ከጫብሰ ፈጫሱ ጀደ ዋና ከሲፍት አማሮት እም ወደ ካኒ ወጫን ኩኒ አብጂ ራበረተኒቱ ኦሮሞ ጫፍስናለ ባይ ዘ ወይ ኦሮሞ ቢየቆረቹ እንደንደወደ ማልቱ ለው ኦሮሞ ወርባደ ቢየቆረቹ ተቆፋ ኦሮሞ ቢየቆረቹ ቢየዲጉምት ኦሮሞ ቢየሳቀቡ ቢየሳ ረጅራታ ይሩቲ ቢየፍቀቡረቲ ሞቱማ ጎረቴ ሞቱማ ንጎረቱ ኩኒ ይበርባደ ቆፋሳ ይተውረንዳ ይበርባደ ሙመተ ብራጅ እንጅራቹ ረንዳ ሙመተ ኦሮሞ ቱሙርቴ ሰከን ነፍጠኛቱ ሙርቴ ሳምት ቆሮሞራ ቢየ ለፋረት ሲና ዩኒቨርሳል ዲክለሬሽን ኦፍ ሁማን ራይት ከት ማልጀዳ ኡመቱ ተቆጭን ቁርፈሜ ዲክታተርሺፕ ጀለት ዮክስም ኮሎኒ ያትኩፈ ክሬ መታሳቲ አከሳተ ኡት ሙርቴ ፈቹረንዳ ኩርሴራ ቢየ ለፋት አማ ነምጨ ማኩን ኤኑን ተየቱ ኦሮሞን ዋንጀለ ተቆጭቱ ነንደወር ኦሮሞን ጎፍታ ቀባ ነማምብራ ኦሮሞን ጎፍታንሳ ኦሮሞኑ وان بربار مرتي فچو دندا اورومون بيسا كه ستي كناف انيتمون دندا اورومون اي نيتو كوللي اورومو را مرتي سره بقاو دندا فكنيا ادم سوما اورومول لي وبون لي مرتي سي اكاسان غوريتو دندا كانند كسان غوداني اوماتا اورومو تي ماني كوتا دي فلدا موتو ماتمي جارچو بربار اوماتا براجين جارچو بربار فيدريشن ايمو كونفيدريشن بربار بيلي سوما متا كه سني بربار او جراني ಉಮ್ಮತ ರಮೋತು ಇರತ್ತು ಮುರ್ತೇಸ ಮನೆ ನಮ ಇರತ್ತು ಮುರ್ತೇಸ ಉನ್ನಂದೋ ಅನಾವತ್ತಲ್ಲೇ ಮುರ್ತೇಸ ಉನ್ನಂದೇ ನೀನು ಕಂಜೆನ್ನು ಒಫಿಗೆ ನೈವರ್ ಬಾಂದನ ನೇತು ಫಿಲ ಫಿಲನ್ನಾ ಕೆ ಸತ್ತಿ ಫಿಲ್ಲ ವಂಬರ್ಬಾನ್ ಕನಾ ಉಂಕಾ ನು ಒರಮೋನಿಯು ಒರಮೋನ್ ತಕೊಲ ಮೈ ಲೀತಿನ ಒರಮೋಯು ಒರಮೋರಾ ಮುರ್ತೇಸ ಉಮ್ಮತ ರಮೋತು ಮುರ್ತೇ ಫದ ಸೇರಬಿಯಲ ಬಾದಿನ್ ಯುನಿವರ್ಸಲ್ ಡಿಕ್ಲರೇಷನ್ ಆಫ್ ಹ್ಯೂಮನ್ ರೈಟ್ಸ್ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ ಇದು ಜರಾ ಇಸಾ ಮುರ್ತೇ ಫದ ಒರಮೋನ್ ಕನಾ ಇನ್ನಿ ಮಾಜ್ ಓ ಜರತ ಕನಾ ಇನ್ನಾಮ್ನ ನುತ್ ನುತ್ ಕನ ಒರಮೋ ಆವುರಂದೋ ಒರಮೋನ ಕುಹರ ಜೊಲ್ಲೆಮಿತಿ ಜಾರ್ರಾ ಮೇ ಕಾಬ್ ದೀನ ಸಾಫರ್ರಾ ಚಪ್ಸೆ ಉಮ್ಮತ ಜರಾತೇ ದಮ್ಮ ಒರಮೋ ಸೇನಾ ಸಾಲಕ ಗಾರಿತ್ ನಮ ಬಾಯೆನೆ ಗಾರಿತ್ ಬರಚು ಹದೀಸ್ ಮಲೆ ಅಮ್ಮ ಬರಚು ದಿಡ್ ಕಮತ ಆಜರಾ ಸೇನಾ ಸಾಲ ಬರಚು ಕ ಒರಮೋನ್ ಅಕ ಗೋತತೆ ಉಮ್ಮತ ಗೋತತೆ ಉಮ್ಮತ ದೀನ ಸಾಫರ್ರಾ ಚಪ್ಸೆ ಜರಾಚಾ ತುರೆ ಉಮ್ಮತ ಡೆಮೊಕ್ರಸಿ ಹಕಾನ್ ಜರಾಚಾ ತುರೆ ಉಮ್ಮತ ಬುದ್ಧ ಅರಬಿಯ ಲಫಾ ಕೆತ್ತ ಬೇತ ಉಮ್ಮತ ತಿಕ್ಕಾಮೆ ಕತ ಮೋತು ಮಾ ಕಬಾದ ಉಮ್ಮತ ರೋಮೋ ಉಮ್ಮತ ಮಿಲಿಯನೆ ಮೇ ಕತ ಎಲಫ ಮಸೀತು ಕಬಾದೆ ಮೋತು ಮೋಮತ ಸಾತ್ ಕನಸ ಡೋಂಜು ಓಮ್ ಮಸಾಫಿತು ಲೊಲಚ್ಚು ದಿಸೆ ಚಲ್ಗೆ ದೆ ತಾಯೆತು ಗರ್ಭ ಮಾ ಕೆತ್ತ ಫರ್ಗ ಮಲೆ ಗುಯ ಉಮ್ಮತ ರೋಮೋ ಯೋ ಕೈ ಗುಯ ತೊಕ್ಕ ಇರೆ ಸಾಫಿ ಮುರ್ತೆ ಫಚ್ಚು ದಂದ ಕತ್ತ ಡೋಂಜು ಇಸತೆ ತಿ ಮಮಿತಿ ನಪ್ತಣ್ಯೋ ತತ್ ರೋಮೋ ತಿಮೆ ರೋಮೋ ವಾನ್ ಬರ್ಬಾರು ಕೊಚ್ಚಿ ಸಿಸಮಿತಿ ಹಕಸಾ ಉಮ್ಮತ ಒರಮೋ ತುಲಿಸ ಮುರ್ತೆ ಪದ ಕನ ಎಣ್ಣು ತೊಕೊಲ್ಲೆಡೋ ಒಂದಂಡೋ ಕೊನೆ ಹಕ ಬಿಜ ಸೇರ ಬಿಜ ಲಫಾತಿ ವಾಕ ಬ್ರತ್ತಿಸ್ ಹಕ ಉಮ್ಮತ ಒರಮೋ ನಮ ಮೀರಿ ಮಲೆ ಒಫೀಸಾನ್ ವಾಮ ಬತರ್ಬಾದ ಗೊಯ್ತು ರಂದ ನಮಿ ಚಮ್ಮ ಕುನ್ ಬಾಯಿ ನಮ ಜಾಯ ಒರು ನಮ್ಮ ತಂಜೋ ದಾ ಕುನ್ ಬಾಯಿ ಲಿಕ್ಕ ಮಲೆ ಲಿಕ್ಕ ಮಲೆ ದಾರಿ ದರ್ಬು ಅಮ್ಮ ರುಬ್ಬಿ ಒರಮೋ ಒಲ್ಲಾಸೋ ಒರಮೋ ಜಲ್ದಿ ಸೂಪ್ ಜರ ಜರನೆ ಮೋತುಮ್ಮ ನಮ್ಮ ತಂಜಾ ಸಾನ್ ಜಿನ್ ತಾಬತೆ ಒಗ್ಗಾಜಾ ಒರಮೋ ಇದ್ದೋವೆ ಮೇಕತ್ತು ಈತಿದ ಮತಾಕೇಸ ತುಮಿ ಅಜ್ಜೇಸ್ ಮನತ್ತಿ ಗುಬೆ ಒರಮೋ ಕೊತೇ ಬುಲು ಒರಮೋ ಸಾವೋರ್ಸಿ ಬದಜಿರ ಅಜ್ಜೇಸು ಒರಮೋ ಮೇಕ ಕಫಿತಾತುರೆ ದ್ರೋಣಿ ಇದ ಕಫಿತಾತುರೆತು ಮೋತುಮ್ಮ ಒರಮೋತ ಉತುರು ಮೋತುಮ್ಮ ಒರಮೋತ ಮಾಲಿ ಒರಮೋ ಅಜ್ಜೇಸ ಮಾಲಿ ಒರಮೋ ಫಿತ ಕುನು ಮೋತುಮ್ಮ ನಪ್ತಜ್ಞಾತ್ ಮೋತುಮ್ಮ ನಪ್ತಜ್ಞಾಮೋ ಅಭಿ ಮತ್ತು ದೇವಿಸೆ ಬೋಲ ಕೇಸ ಕಾಜೆ ಮತಾರ ಉಪಾಯ ಇಸತು ಬೇ ಹಕ್ಕತ್ತು ಒಬ್ರ ಮತಾಸಾರ ಒಬ್ರ ಬೂಸು ಗರು ಒರಮೋತ್ತಿ ಅಂಕ ವಾನ ವಿಭಾಜಿತ ಇಸಾನ್ ಉತು ಬೇ ಕನಿತು
ወላንሶ ኦሮሞት ዋሃማት ዲቡ ባርባደኔ ከነሳን ጅበኔ ኡመቱን ኦሮሞ ማሊ ሐቀሳ ፈልማት ማሊ ኦፊኮን ኦፍታ ጅደነቱ ኡመቱ ኦሮሞ ባርካን ሳምበርባደ ማል ሲምፕሊ ለፎ ኦሮሞ ፍረቹ አልቡዳ ኦሮሞ ፍረቹ ቢዮ ኦሮሞ ፍረቹ ማጅረን ኦሮሞ ቢያንቀው ዋንተ ኮልን ከብረ የበርባደን ወለከን ከኛ የበርባደን ፍሚነን ከኛ ጋፈካን ሙሉፈኒ ኩኖ ለንገደ ኦሮሞኒ ሶማሊ ለውክስ ማዳጋስካር ድቬቶ ድቬብረተ ቢ ዶሳንቶ ፈነት ሳንከሽና አይደ አሜዚንግ አከዛነት ያደኒ ከናፊ ኡመቱ ኦሮሞ ዋን ከና በረከ ጋርቲ ቆጳው ቀባ ዋን ትፋጅሩራት ይፉካና Areta professor Safai Dugalatoma meke garat umarratti fujerra kaisattu dulliamma de majrukuni kumajal kabarratti pse warega gutta oromo kafalchise kaisattu warra akuma garajal kabarratti kaftan sabonuma okanam ormuma basic tai warra qaban ada oromo kaisatti le warra guddanne yoki garabati noki gara hadatin ديغان اورومو تانكوف لي وريغا سدركا كافوتشيتو جرا حال يما ديما جيركون اورومو لاكوم ريفو سينكاستن مورمر راموني سورا ولينكوتو جرا شواكابا كيستو غودينو ولو نا اولا نانو سني جرانيتي المان اورومو امبولانسي كيسابو سنيك وفاتيتو مما سببا تاني yero tumamani ajjefaman agarre jirra mannin barnoota afaan oromoo barsiisan ibiddaanoo gubatan agarre jirra naannoo amaaraa keessatti finfinnee keessatti wareega guddaatu kafalame sababa oromootiif yookaan oromummaa kanaatiif haalli amma deemaa jiru kun keessattuu jibbi jaarraa 16ffaa keessa faca'e hagar'aatittis uummata kana wareega kafalchiisaa jira wanni ammallee miidiyaan ani warra soddaadhan keennaa jedhaan maqaa isaanii illee dha'u miidiyaa irratti miidiyaaleen warra soddaadhan keennaa kun jibbi isaan bifa adda addaatiin facaasaa jiran kun oromoon biyya keessaa fi ala jirullee hojiilee propagaandaa kijibaa kana ofirraa qolachuu irratti hojjetaman xiqqaa ta'anii natti mul'atan. Haalli keessattuu jibba isaanii oromoo fi oromummaa irratti facaasan kana ofirraa qolachuun ofirraa ittisuun hedduu barbaachisaa ta'e natti mul'ata. Wanni har'a facaafamaa jiru kun ooredii har'ayyuu wareega kafalchiisaa jira. Borus iftaanis wareega biraanu kafalchiisuu deema ka jedhu sodaa mataa kiyyaa qaba akka nama Oromoo tokkootitti. Waan kana ofirraa akkamitti qolachuu hin danda'ama Piroofeesar Asaffaa? Uummata Oromoo of gaafachuu qaba. Namni uummata Oromoo bilisa baasu hin jiru. Isatu bilisa of baasaa. Tokkoffaa uummata Oromoo waan inni konfiyuushinii inni guddaa qabu Oromummaa dura abbaansaa qabullee inni raanfate baay'eensaa. Akkuma jedhe jaarraa 16 fi amma jaarraa 19 walakkaatti uummati Oromoo biyya isaarratti abbaa biyyaa ta'e namni tokkollee utuu waa isan godhin gammachuudhaaf nagaan jiraachaa ture. Waggaa 150 kanaa diinni waan guddaa hojjete Oromoo irratti. Tokkoffaa Oromoo iddoo meeqatti caccabsee xaqilaa gizaati seedhan kan. Abiyyiillee amma deebisee fiduu barbaadasa. Xaqilaa gizaati kanaa maqaa adda addaa kenne Oromoon waggaa 150 otoo ol hin barin otoo of hin beekin. Olii isaa yoo hubatin jiraachaa ture. Dukkana kee ture jechuudha. Boolla kee ture jechuudha Oromoo. Akkuma godhani maal godhani akka ijoolleen Oromoo hin baran godhani uummata baay'ee akkasii beekumsa barumsa dhoowwatanii akka of hollaal godhan. Warra barate immoo maal godhani seenaa sobaa, seenaa dhugaatu hin ta'in, seenaa kijibaa. Waan Oromoo xinneessu, waan Oromoo balleessu godhanii Oromoo baay'een ofiisarraa yoo baqachaa ture. Galata guddaan sabboontota Oromoo bara 60 keessaa biqilaniif haa ta'u, har'a
ኦሮሞማን ዴቤ ቢክለ ኦሮሞ ቦላ ከሰጋንኩ ዴቤ ቢክለ እጀጎረቹ ጀርከበት አታው ይልማለ ኦሮሞ ባየነ መለ ተናራፋጅ ኦሮሞ ባየኒ ወአንተ ተቆዳንጉ ወማጅረ ለፈፈረቹዳን ሞቱማ ከነክቲ ደቹዳን ሞቱማን ከከነከኛቹዳን ሰቦኑማ ጉድዙ ዲዜ ወአንተ ተቆጥ በበየ ፈፈጨይጅረ ወሪ አከ ኦሮሞ እንጅራዱ ኦሮሞማ እንጅራዘዱ ለቆስ ኦሮሞ ገት ባየምት ከናፉ ማዞሮሞ ኦበረ ወአን ጉዳይትሉ ፋጅሩ wan yero wan te ko dango tun go women sabbonu ma sa timse jarma jarmoti isab lulan birda abate akko umatat ke dabachu dendo ko boy kan tane gana edon nijrotti be sabar badane bi yasarraf datane lafat te ko dak ke fura tamman fil finna noda gana hala she yulo foro bodon do ma te fura tane oromo balle sonda purin dem da mo da worya do jira ani sena biya la fa baye embassy se sena biya america kana biya canada jira tan te canada ora mota canada ga jira ora mota duri ora america ga jira mota duri ora australia jira mota duri africa ke sa mota duri mota angafa wa irage ben biya la fa ke sat kan sijira kisu jarma qabachu bekum sa qabachu opijaru olduka dabachu mota kan ngone embad ana bumato romotti anindi baru kabu olijare olduka dabate akkomotatti rakko hurra ofitti sura boko ubate wan buddan ratta gamote jira itimajira osamiti timar galla rasine lamakenya fudatta biyan kavtan itte chayir kana kala malitti muga kanave murmumurani mukattifadna fadane sirban kana kala malaf hor undumatti wan kana gochu damale wanti gudane kanaga maduromo wankana ubache ka qaba akumate teyu amo namoti bayen tane ulalani waoro madubannu anu mafate immakenye te wandubannu tfakala akasmi dribinsa imma oromo hundumat imma oromo hundumalalato ummatu oromo irba ka qaban jiran derbaye murra fajira Bareta ulfada professor Asafa ani gamakiyani gafile harrafi kopese ke satu nomni hen sadaka uratit ya dakana hubachun barbachi sadaka jedu ratti kaptile kopese tumurejara yo ya da tumura dimakan wali no letti kapate juru wanni kasin jerati carasi ni ken professor Asafa waye galato mo baman anwan anjechu barbaru ummato romo isatu bile sabbas darbum ma sufra tis moto fitfit kana bodde kana ani kitaba bay kitabas kataberan romum ma anjira muratti kitabas alle kana orin bavnevi oniran kae internetir romum ma kanjiru na guguli gote kitabas nargachu landes artikli bay nratti barrese ummato romo yobarbade dubise ofisat immasat immana mamiti attanu baratu lafata majra kana fi isanna fera obbarani oddu fasane borchumol fina bad of jalabata bijala fake setna me kabaj majratu nama obbek nama ilal chamadasat kab nama ijarame ob kabaj nama ob jalat jirata kana chi bijala fat immana mam kab kana baru kab motoromo ob jirachi so bijaru qofa qofa qofige ani qofi qof soresanta ani bekanta jedanitu ummata din odduka nabatin demon wode badisa gudda ummatoro motti fida kana barate ummatoro mo berate okare ofijare dimmasarati bobbo qawanjida yariko barata ulfada professor Asafa Jalata professor Asafa Jalata University Tennessee City professor sociology of global studies versisani Knoxville Tennessee Jalatani yamchairo aferairo gabawatin nodiatani professor Asafa Mankakesani hedu galatefada kajo hordofto tafi dawotot
ስንስ ቱርቲኖ ሊንጎተኒፍ ሄዱ ሄዱ ሲንገለቴ ፈጣ ወረሬ ሰገንታ ከየና ቢፈደዳቲን ንገርጋርተን ከባጃፊ ጃለላ ጉዳይ ሲኒቀብና ፕሮፌሰር አሰፋን ሄዱ ገለቴ ፈጣ ረዴቤ ወሪ ኦልተን ነጋና ኦላ ወሪ ቡስተኒስ ነጋና ቡላ ፕሮፌሰር አሰፋ ኡልፋጣ ማንኒኬሰኒ የሮብራሌ ሰገንታለ አድዳረቲ نسينا في الروتا بيكم سكبدن موتنو قبدن اواسكينا في اكاكودن ايقا سيندور اللي قوداتو رتاني بفادداتين كتابا بفارتكليتين ميديا الرتي اللي دياتشون پرزنتشيني عدد اللي والتجي عدد الرتي ديهيسون اواسكينا مرسيسا ترتاني اما سمو حاليو عنج ايجل بفا ميدياتين كوبي لعدد الرتي كنسينا في الروتا هرافقارو ያተኔ ነው ለኔ ማሪቡና ኪላ በሬዳ ለኩም ሰከሰቱ ኦሮሙማ ካና ነምን ያኩም ሰልባቱ ወታ ዲፋ ኪታባ ዲኖ ካና ሙከተባሚ ፎርማል ላንጉዌጅ ቢፈታይ ካናን አከሲቲ የሮጃል ቀባቲ ፊ በረፋ ፕሮፌሰር አሰፋ ዱቢሴ ነሞን ይብራል ለበረሱ ማለኒ ገሩ ይነገረ ካናፍ ፕሮፌሰር አሰፋ ሂዱለቴ ፈዳ አወሪ ኦልተን ረዴቤ ነጋና ኦላ ወሪ ቡልተኒስ ነጋና ቡላ አልፋዳ ፕሮፌሰር አሰፋ አንሌ አማን ባይል ወማን ባይል ሲግረቴ ፈዳ ኦርሙማን ጥቆሙን ዛሲ አርሴ ወያ ከነረጥ ደከመረት ኮንስጎዴ ኦርሙማ ሆነ ከከሰጅሩ ድርገ ኮነ ከከይተ ከባያተን አብዲ ጉዳ ቀብና ወር ኦፊሳኒ ወር ኦፍጃለት ኦፍጃለቹ ራንከ ኦርሙማ ከጃለቹ ራንከ ummata ke jalla churanan ke to wante kuna temti ta atena aperte anade kana kubadde akwadna aperte ve baye setbona oji gudda kana caro kojettu abdi gudda qaba galato misinjera fada professor asafa aye galgalgari sabona ta es nam to ko hawa